Wayyoo. Itti dabale, itti qophaa'e, itti qophaa'e. Bira tarsiifte qara. Wallah bira tarsiifte. Seenaan fixattee? Seenuu yee fixattee? Sheeka godhi mee. Fixattee? Godhi mee xiqqoon fitan naa hin attarti. Biyya achi hin deemu warra rakkoon. An barii masi. Yoo wattu kun dhaqu qoy meelaan gadhu. Gadhiistee? Ila hin jiru. Qophaa'u? Dide qara. Ee gadhiistee? Mee Dide. Abooddii diyati. Fidaa mee takka gadhiisa jala na gadhiisa. Anaatti dabalaa michoo, anaatti dabalaa. Itti qophaa'e, itti qophaa'e. Tokko, lama. Qoy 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 qoy. Wanna dibad chapstickii. Qoy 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 qoy. Chapstickii gubbaa keetii fide bu'aan ani dubartii akkasii na seete ani waa takka hin qabu. Let's go. Wanna dibad vaaziliinii dibatan. Yalla yalla, itti qophaa'e akkanumatti. Baalidiin itti godha, qoy ittiin godha. Vaaziliinii haal sabaarra guddaa. Dibannee sharaa tolchii kootu. Isbooddaan mudhisin. Kursii ishii wal qixaa, kursii sana maal afan keenya ishii yeroo. Kursii si geessu sana maal afan keenya yeroo. Ishii si geessu. Mee mee mee. Seera mee akkami sharaa nyaatta? Arraballee baasi yeroo sii dhufe san. Hin dandeettu bee walla argitee hin dingilii bayaa gaammaa wama takka namni. Maali, dhungoo harkisuu fi maal akka lallaaftuu fi. Haala haftuu fi satatti jedhee seene yoo san. Ayyeetti qophaa'e amma. Qoy. Naan cufadheen ture miyaa cufadheen ture. Qoy qoy. Manaatsiriitti uffadhu yetaa abbaatu. Qoy. Yalla itti godhi. Godhi. Tokko. Tolchi kaa. Isumeetu wani tokko, lama. Allah way kasaarra giiftiin didee jira. Wallahi. Yoo hin beekne malee ta'u wallahi. Wayyoo wayyoo wayyoo. Wallahi giiftiin didee warabbal qaba. Baabuutu malee amma garsiin bu'u fuudhillee. Ammoo hojii kee nyaatte bakka sareeti. Wallahi la la, bakka 100 wayii keessatti hafe wallahi. Hin geessu, an geessu, waan geessuun si keessa hin jirtu lakkaa ishee. Wallahi salphadhu, salphadhu, akkana jettutti dhugaa rabbii salphadhu. Waan isin Yoo usta 550 sanni geessi fedhu gooni. Bakka inni naa farsite kana namni biraa. Dhaabbatu 139tu keessa jira wallahi. Giiftii keetitti ishee godhadhu akka kanatti maal afaan wallahi simmeetii tokko haaraatu inde simmeetiin irratti gutte. Wallahi. Intala isheen si godhuu seenu. Wallahi share godhi inde. Yoo namni biraa keessa godhame warra jira jirtan. Ee share godhi, share godhi, daf. Share godha, abbaan fedhe kiis naa godhu, ani kiisingii kana osoo hin argatin balaan buusan inde. Salphiste giiftiin wallahi. Wallahi salphadhu, salphadhu na salphadhu. Vaasiliin dhufeef giiftee achi dura wayin gadda ilaale waan jirtus. Reefuun namaa kan wayin quba qaba, miyyoo takkaan hin qabsiisa, reefu miyyoo liibarra mana wanni sanii Akka nagarte. kanatti itti qophaa'ee moo dura laallattu ture itti qophaa'ee akka kanatti mishkilaa keessa na galchitu, wallaahi laazim mishkilaa Leenca keessa. qaraanioo share godheera, ammaa dhufaa eegi. Leenca qaraanii maal qabaatti naa share goota rafeen isaa kana. Wayyoo. Ameerikaa akkamiin rafasaa kanan ka'a. Ameerikaa jira see ta'eeti mucaa. Haraama wallahi, seenaa akka maleedha akka wanni sun. Wallaahi akka malee miira kiyya na cabsite si. Meera keessa Doktora. Itti keessaan fuudhu akkamiin godha jawaala kun haadha isaati. Fixachuu geetteerti Wallahi bargara. Bayeen deebi'ee sin godhataa kan bayee deebi'e wallahi. Ee akkas Oo godha. haadha deebite ani ba'u malee siin bu'u bara inni nama sii kenne lubbu. Idaati baatu malee naan bu'u. Kas taanaan kasaarti goggogee jira. Goggogee. Wayyaayyuu beekoo dhugaa rabbi akkanuma kana taate jechuudha. Anchi bakka jammarsiisee jirti. Jaarabsee. Anatu si dabala, bakka baay'atee siif haa bu'u. La la la, an dabalin an hin barbaadu wallahi, anan bara maa oofee namaa yeree fixa kana haa teessu isin kannii. Namaan irratti irreeti namaan kennirree khalaas. Ila yoo ayyube isiin sii kennitu atillee isimaa bichaa kenni, nama biraatiin kenni. Ishii malee nama biraatiin kan nama reefu takka rakkattu. Waliin kennaatiin walirraa isin haa muratu. Shuu. Shirka qallamna, shirka qallamna reekkas taana. Kanaaf ishiin shirkuma qallamna jechuudha. Yaa. Kaampaanii qallamna jechuudha haala kana. Saaraa guddaa keessa na galchite dhugaa rabbi. Achi booda isin irratti hin gubu kaampaaniin keessa. Ammaa hona didee maal kun oofee oofee ennaan dhaabbadhu geenaan jee humna teenya dabartee jirti. Maal si gaabbazuu? Nan aare wallaahi laazim. Kamaleedha wallahi. Miira kee gaccaate. Manni bulguu kana keessa namni tokkolleen akkamitti dhabe keessa Nama 500 keessa namni na dhungatu kissingii takkitti qabu hin jiru. Salphadhaa uummata salphoo jechuu. Wallahi isin uummata salphataa. Uummata hudduu cileedha. Uummanni Akkamitti dhabe? Tokkolleen akkamitti dhabe haara si baasu akkamitti? Wallahi. Halkanii guyyaa Naa kenni halkanii guyyaa Kalma wallahi leebile 31 baattee jirta, naa kenni adiraa. Adiraa naa kenni, na salphise, guddaan na salphatte. Adiraa takkittuma na dhungadhu, akkanatti itti qabeen na hambise, dhugaa rabbi. አንተ ዮሴ የምትባለው ሰለሞን Takkittuman fedha, waan biraa miti. Lubbu itti godhe kan eegu itti qophaa'u. Fudhadhu, fudhadhu, fudhadhu kunoo. Taane namaa itti darbe ittiin qajeelle wallah. እሺ fudhadhu. Yalla amma tuntu kala daara gurbaan haara si baasee jira kala. Alhamdulillah jedhama. Amma seenee yaada. Fudhadhu. Allahu akbar. Dubbiin baddee akkana ta'a, namni heddummaatti. Alhamdulillah. Dachaan deebite kala. Fudhattee? Anta wallahi rabbiin yaadaaf muraada kee siif haa guutu, lubbu miira kiyya na fixachiiste. Miira kiyya akka na fixachiiste rabbi miira kee si haa fixachiisu hunde. Wallahi. Maaliif abaartaree? Ati abaaraan tabar. Miira kee si haa Akka rabbiin miira kee na fichisiiste rabbiin miira kee siif haa fichisiisu. Rabbi Maaliif? dhugaatiin jedha, wallahi miirri kun salphaa sanitti fakkaatin nama dhukkubsa, wallahi nama Yaa dhukkubsa. Wallahi vaasiliin illee laffa'amee afaanitti dibatamee lafa badee. Akka kanatti Akka malee lafee bareechee salphoo na godhe, mucaan na salphise, wallahi. Salphina keessa Wallahi na rakkoodha. baase rabbi salphina baase, wallahi. Galatoomate, ulfaadhu, dhugaa rabbi. Ulfaadhu. Osoo biyyumaan wanni ta'e mana silaa qaatan shirkaa kana osoo afaan irraa beekan. Das na jedhe, das na jedhe, wanna ta'e wayitutu laqaq na godhe bar. Yaa zayitii yoo qoshoshu yoo fixatan akkasumatti qalalloo. Mahammad Bayaan kiss me, billaalee kenna dhungadhume takkittii Eebbate dhungoo. Mahammad Bayaan as jiraa? Yaa Mahammad Bayaan kun naa dhungata daraa. Mahammad Rabbi. takkituma kiss na godhe daraa. Takkituma kiss. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. Kiss me, lubbu. Lubbu. Imaam Mucaan Bayaan. nama nan dhiisu. Mucaan nama nan dhiisu. Kiss nan gootu. Mucaan nama nan dhiisu, dhaabbadhu siin jedhu, lubbu gannan buusin. السلام عليكم. Maarroo taate shuu mishkile yaanne. السلام عليكم. Muhammad Bayaan. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله Muhammad وبركاته. Bayaan. Salaam. Baga nagaa dhufte. Ani nanaasofsiisin, amma dhungatamutti wallahi akkanumatti hin ta'a. Yoo dhungatamu bichaa miti kiyya kaasa. Hin dhagamaa miti seenaa. Seenaa hiriirii deebisu uummanni. Yoo na dhungatte bichaan deebisuu danda'an. Mahammad Bayaan. Na dhungadhu, nan deebisee. Jaalattaa seenu. Annadiri namatti afiifu na aarsinaan na aarsitee jirta. Maal taate ishee Mahammad iyyee kalaas na aarin bakka, maal taate lubbuu? Nama baay'asi. Yalla nagaa na. Na biratti. Mahammad Bayaan kalaas hin deemin lubbu, maal taate aaree taariin wayye. Aarii irraa galchina wallaahi. Galatama. Eenyu si tuqe? Lubbuu eenyu si tuqe? Na bira teessee dhungattan. Hayi, na dhungadhu naan diddeemree, na dhungadhu ishee. Qottoo maaliif dhungatta? Ishiin dhungadhu, na dhungadhati. Oo, na dhungadhu, dhungadhu wallahi. Ishiin na naaf miirri kun nama miidhaan beektame. Dhungatu baattu dirqama dhungatta. Ishiin dhungadhu kalaas, amma miira kiyya na keessa fafnaan na dhukkubaree, ani miira kiyya bahuun qaba. Kottu naatti dabali yoo miiraan qabu. Yalla na dhungadhu. No. Keessaan na Naa dawwalii. Walii. Na dabalatee. Anan keessallee godhan sanaa miti miirri kiyyaan. Wayyee maabuuba jirta. Seenaa. Shee Mahammad Bayaan argattee jennaan akka waan lotoriin sii baheetiin ilaaluu qabdu ishee. Kottaa lubboolna. Mahammad Bayyaaniyye yalla kiss me. Amma akkan jedhu. Ishii akka jettan. Deeman qabaa, viidiyoo na hojjedhu, inni irraa hin hafini. Yoom qabda geema? Ishee Mahammad Bayaan. Eh? Guyyaa ji'uma kana keessa guyyaa 25. Ayyee, kiss me na godhiree walitti hin cimmisaa. Timee Miskiina. qoy meeti nama dhaggeeffadhu, asii ati isa boomee Ayyee, narra okay. dhungadhu, mucaan amma dhungattu kun. Dhungadhu mee naata harrumana halaalu sii godhe beekadhu. Dhungatameen beeku wallahi miskiinaan nama na dhungatu dhabe wallahi. Kaal eenyu kaale maqaan isaa gurbaa moo Haali dhungate dhungadhu? maqaa Mahmadiin dhungadhu jedhin maqaa keetiin naa dhungatu. Maqaa Muhammad Bayaani. Yaa Namni maqaa lama Muhammad Bayaan. sadi maqaa ishee qaxar maqaa kiyyaan dhungadhu. Sheekan Qatar Niitoorkiin harkadhaa niitoorkiin harkadhaa mee barbaatirii loo hojja jawwaal. Jazbaa liitoorkiin tatamaalii miti dhungadhu maqaa kiyya. Waa keessaan qabu miskiin Wallahi niitoorkiin harkadhaa mee san dhungataa. Hidhii baaldini na diddibsiisee keetti wallahi keessaan qabu. Saara keessa jirtu waraqaa. Hooloo maal naa godhu ol dara. Eega ammoo. Mambarii guuteeti. Wallahi ani dhungoodha seetti qabee Si godhee naa deebise muumme. Tiktookiin haaraa mana jalaa qubatee Muhammad tiktookiin amma bane. Muhammad Bayaanaan jedhu. Ee bar Muhammad Bayaan hin jabala ustaazan jenne nuyi. Eewa akkasi. Amma dhaggeeffadhaa isin hundinuu seenaa as deebi haadhooti yeroo tokko as deebi. Okay, deebi. Gaafa nan du'e innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun jettee poostii na godhurra osoo lubbuun jiran wal bira dhaabbatanii walii dirmatu. Geema qaba ishee Muhammad Bayaan. Wallaa dhugan baana seenaa wallaa akka qalbiitti ilaalin guyyaa san guyyaa tokko An viidiyoo siifin hojjedha wallahi garuu keessan qaban. Budaa. Hin qabdi seenaa leenca darbuufii qabda ishii. Dooraa riyaala Wallahi isin baay'eetti fide miskiinaan Haaluma shari'aatiin darbitaaf. Ati naa guutta nan darbadhaa fi kolkollee. Ee ansii guutu. Ayyee taate kookee nan. Okay. Ansii guutaa maqaa kiyyaaf keetiin hin darbitaaf. Adi adi nama tokko Wallahi jeeta sobdee jenna sobdee maqaa Maamad Bayaan qalbii cabsitee na sin cabsa na aman. Laa sheekaa qaxardhiis gaa inni nama laa nama shakkamu. Gwaaddanyaa kiyyaa beeshee Muhammad Bayaan seenu. Bakka inni naaf haa guutaan dhufee si kan kennu. Ayyuubee fooloo si deebiseen jira fooloon deebisi si gaafadheen jira okee si deebiseen Si jira. godhee hin jiru naa dura si godhee. Ayyee hundi keessanii warra jala jirtan piriis guyyaa tokkichaa isaan anarraa waamee akka kanatti gad deemtanii viidiyoo fi arrabsitanii maraataa naan jettanii maraataa keessan cinaa dhaabbadhaa guyyaa sana. Viidiyoo isin hojjedhaa profaayila isin uffatin na uffadhaa na Achi jedhee sirraa seenaa. dhaabbatanii amma. Jennee hojjenne inshallah. Lubbuu ani tasii maama kiisii na godhireeti kiis. Awwaam ati yoo sirriitti akka si godhu feetu kootu na adda Assalamualaikum. Amma qamaan jira. Taatee akka watan osoo mana dabalte warabbil kaaba. Akka ati guyyaa tokko akka ati gaafa du'aa deemtullee waraqaa na barreessitee. Maamad Bayaan dhagaye Maamad Bayaan gaafa geema keetti akkan dhufoo barbaadde kiss me. Ee Rabbii. Itti magaa. Itti qabeen jira bara. An keessaan hin fedha asirratti namaan darba. Ana dhugachuun barbaaddu. Keessaan isin hin gartu. Eenyu galchitan ijoo eenyudha kun? Kamaal jedhanii. Dubbisu malee dhaara Kamaal jedhama dubbisu. Abeet Mee bakka xiyyan irraa dhungadhaa warri keessaa qabdan. na dhungadha yookaan ofin ajjeesu. Of ajjeesini qoyi. Kalaas na dhungadha. Bakka xiyyan namni dhungatanii jirtan isaan. Gamaditti biyya takka keessa dhaqxe bu'uun tun na diddeemi ofin fannisa wallah. Haadha bitattee qabdu. Niitoorkii shiddaa nurra jeera kun dhungatu qaba. Roobsaan bakka xiyya dhungadhaati. Jazbaan jeni wanta ol dadda Na dhungadha yookaan ofin fannisa deema. Kun on dhagaame. Dhungannee finnee bara. Roobsaan jamaara garaa jirta. Na dhungadha yookaan ofin ajjeesu. Anjamaa miti Maamman Bayammar kunoo nagartu ah irra deebi'e. Hin fedhu ani afaanii maalinni keessi isa giiftii kunoo wantitti bareedu sun godhan san isa ishii san. Let's go. Awwaamiyyaan jaalladhaan irraa dhungadu abbalee. Maa siin jette waan aan jette ere Maamman. Bakka bakka muuziqaa qabadhaa nama bakka xiyyaa boo dhalaa taatanis namni bakka xiyyaa fuuldura. Lafa ana.